Ammee Tafarii Salaalee faarfannaa hojjetaatan jira jedhee. Torban kana keessa Tafarii Salaalee weellisaan duraanii kan dhiyeenya kana Gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaa godhatee fudhatee faarfannaa hojjechaa akka jiru dubbateera. Dubbiin isaa kunis TV mo'aa irratti interview isaaf godhame irratti kan dubbatedha. Akkas jedhe, faarfannaa hojjechuuf qophiittan jira. Ergaan amanee dhukkuboota adda addaa irraan fayyee, dhibee garaa garaa irraan bilisa ba'ee, kan na fayyise immoo Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha jedhe. Warri Gooftaatti amanuu koo naa gammaddan eebbifamaa. Warri gadditan immoo waanan isiniif godhu hin qabu jedhe. Waaw! Akkam namatti tola. Tafarii Salaalee erga Yesuus Kiristoosiin fudhatee dhibee garaa garaa irraa bilisa ba'uunsaa maal nama gammachiisa. Yesuus Kiristoos fayyisaadha. Yesuus Kiristoos madda boqonnaati. Yesuus Kiristoos iddoo aara galfannaati. Maarree Tafarii Salaalee biyya lafaaf sirbaa ture. Biyya lafaaf dhiichisaa ture. Biyya lafaaf dhaamsa dabarsaa ture. Amma immoo erga Yesuus Kiristoosiin fayyisaa isaa godhatee fudhatee nan furame, boqonnaan argadhe jechaa jira. Baga gammaddee Tafarii Salaalee, baga gammaddee. Baga Waaqayyo si gargaaree, baga Waaqayyos gara kee ta'ee. Ammayyuu nagaan kana caalu siif haa ta'u, boqonnaan kana caalu siif haa ta'u. Abbaan kennaa inni ta'e Yesuus Kiristoos, madda faarfannaa inni ta'e, ammayyuu faarfannaa galataatiin jireenya kee haa guutu. Baga gammadde ittiin jenna. Maarree amantoonni kadhadhaa fi jajjabeessaa, gorsaa, wanta isa barbaachisuun deeggaraan dhaamsa gonfoo miidiyaati. Baga gammaddanii, baga gammaddan. Tafariin illee baga gammaddee. Itti fufisiin jenna. Amantoonni keenya kadhannaadhaan jabeessaa bira dhaabadhaan dhaamsa keenya. Nagaan Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u. Eebbifamaa.